Dambalii Jaalalaa. Nageenyi keenya kan kabajaa fi jaalalaa warreen raadiyoo OBN saaqattanii qophii dambalii jaalalaa dhaggeeffachuuf qophooftanii jirtan maraafuu bakkuma isin jirtanitti sinaa qaqqabuu isiniin jenna. Kun qophii dambalii jaalalaa torbanitti yeroo kana isiniif dhiyaatudha. Qophii dambalii jaalalaa OBN irraati yeroo kana torbaniin isiniif dhiyaatu dhaggeeffachuudhaaf warreen OBN'n banattanii jirtan hundi keessaniyyuu kunoo qophiin isin eeggachaa jirtan eegalee jira isiniin jenna. Qopheessitoonni qophichaa Nimoona Naggasaa fi Obsii Filee qophii qindeeffannee mijuu mara guutannee istuudiyootti argamneeti kan nuti jirru isinirraa wanti eegamu yoo jiraate qophii keenya dhaggeeffattanii yaadaaf qiiqa qabdan irratti kennuudha. Duwwaa 22 tokko duwwaa 860 fi 861 irratti yoo nuuf bilbiltan sagalee keessaniitiin yaada keessan nuuf kennitu akkasumas ammoo 8330 yoo fayyadamtan ammoo ergaa gabaabaatu nu qaqqaba. Ergaa gabaabaatiin yaada keessan qophii dambalii jaalalaa irratti maal jechuu kan barbaadan nu biraan gaadhaa isiniin jennaa. Qophii dambalii jaalalaa irratti qeeqas yoo qabaattan akkasumas ammoo qophiin dambalii jaalalaa akkas nuuf ta'uu qabaa jettanii yaada kennatan yoo jiraateef hin qusatina. Gama biraatiin ammoo warreen walaloof xaleeyyaan qabaa anis nan dubbatadha dabareen kan kooti karaa kamiinan isin bira qaqqabsiifadhaa warreen jettaniif djobsikebeki@gmail.com imeelii keenya lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaa 2919 fi qaamaan Adaamaa dhuftanii xaleeyyaaf walaloo isin bira jiru dubbifachuu kan isin dandeessanidha. Karaa kana ammoo xaleeyyaaf walaloo isin bira jiru gama keenya qaqqabsiifadhaa isinis abbaa dabaree ta'a nama jaallattanittis waa'ee jaalala keessanii haasaadhaa isiniin jenna. Kun raadiyoo OBN dha. Qophii dambalii jaalalaati. Qophii dambalii jaalalaa kan ittiin eegallu sirba jaalalaa tokko qopheeffanneerra. Sirbichi kunooti sirba nuuf affeeramaa qophiilee keenya hafaniif ammoo si'oominaan nu eegaa nu waliin turaan affeerraa keenya kabajaati. Hedduun keessan qophii dambalii jaalalaa banattanii sirba nuti isiniif affeerres dhaggeeffattanii akka kaatan homaa tokko shakkiin qabnu. Baay'een keessan ammoo qophiin dambalii jaalalaa otoo eeggattanii sa'aatiin isin jala bayee otoo sirbii sirbaa jiruufaa banattanii warreen jirtaniif kun qophii dambalii jaalalaati. Qophii dambalii jaalalaatiin mijuuwwan qophii dambalii jaalalaa har'aa keessatti isiniif dhiyeessinaa jennee qabannee jirru hundayyuu guuttanneeti kan nuti istiidiyootti argamnee jiru. Isinirraatii kan eegamu yaada keessan nuuf dhiyeessuu akkasumas ammoo hayaataan nu dhaggeeffachuu qofa. Eeyyeen mijuun keenya guutuudha. Mijuun amma kanatti isin biraan geenyu jechoonni tartiibeffamanii waa'ee jaalalaa warra wal jaallateef akka haasaanitti tartiiba qabatanii jiru. Eeyyeen mijuu walaloo jechuudha. Mijuu walaloo qophii dambalii jaalalaa har'aadhaaf qopheeffannee kunooti nu waliin tura. Yaa'een deessaa yaadakuu arfaasaa roobni roobee bona bubbeen bubbisee awwaara dachee ol kaasu ija kee keessa laalaa ani oolee bubbulus anaan dharraa nan baasu guyyaanis dhufee darbee aduun lixxee yoo baatu qabee tanaan sagaalaa anaan jaalala keetu gollee onnee koo yoomuu jaalala kee lallaba yaada keen booji'ameen argaa kan keef gaggaba si dhabnaan fayyaan qabu an kufeen ofiin caba yaanni kan koo yeelalee faana kan kee hordofa daawaan dhukkuba kootii mala kan biraan qabu fayyisaan koo si qofa anoo halkaniif guyyaa yaada keen fannifameen gaaddidduu kee hordofa oolee yogguun bubbulus rafe yommuun dammaquus kanan yaadu si qofa qalbii kootu si faanaa halkan guyyaa na fiigsa tiruuf somba koo waadee jaalalli kee na miidheetu onnee qulqulluu dhiigsa bokkaa yandeessee roobu nyaadhee dhugee osoo hin quufuu keessi koo si dheebuta bokkaa yandeessee roobu ana hongeen na waada inni natti hin argamu naan yaada keeti na waada ilaamee haboonaa koo ilaa abbaanaa tookoo ani yaada kan kee malee dhukkuba maaliin qaba siif jechaam kanan aaduu an jaalala kee malee fala biraan barbaadu gammachuudhaaf tapha keen keessi kan koo hiikama yoon of biraa si dhabu qalbiitu na jeeqama kan natti tolu tarii yoo ati naaf jiraatte maal naatoo qabeessa koo osoo anaaf rifatte dhukkuba jaalalaatiif daawaa sirrii naaf taate akkan hedduu si yaadus osoo anaaf hubatte akkan hedduu si hawwus osoo anaaf hubatte silaa boqotte turte qalbiin kiyya siif jechaa kan waadamtee gubatte. Lafa barii kutu wajaje simbira.
naatoo qabeettii namaa diimtuu kaarruun balbalaa ciisus boqonnaan qabu yaaduma keen daldalaa yeroon yaadeessi dhabuu maddii kotu hir'ataa shokiif shokokii malee laphee kotu bir'ataa beektuu safuu hawaasaa bashaasha ko yaashoolee sin argaa laata jedheen karaa gabaarra oolee irreen jaalala keetiin irratti of aangeessee kan biraa akka laalleef agartuu ko daangeessee mi'aan gorora keetiis erga qalbii ko mo'ee dallaa ba'ee dhufuudhaaf akka bofaattan lo'ee xiinxaleensi filadhe akkuma faaya mormaa gurri kos nan dhaga'u shiraaf odeessa ormaa addunyaa kana irraas anaaf hin qabdu qixxee onnee kiyya tarsaastee walakkeessa saalixxee ija ko dura deemee simboo kan kenna raasaa obomboleettii caalee lafarraa ol na kaasaa hidhiin keessatti ta'e humna harkisa dachee gorora kee dhandhamnaan miira keessa na galchee dhibbee kumeesin jedhu biliyeena naaf caalta siif jedhee eelus cabus na wal'aanta na yaalta kudhaama jaalala koo sittan kennadha qabdii sin jaalladha naan jedhii meenatti horii abdii na duraa biliqistaa akka abaaboo birraa fooliin jaalala dhugaa daran urgaawa sirraa sin argiin gaafan turu na urgufatee sookoo dhibbantaa dhibba guutuu qabatteetta keessoo koo halkan irriba keessaa maqaa kee ka'een waamaa yandoon araada keetii yoomuma narraa caamaa morma keerra marama hawwataadha kuulli kee ifa biiftuu fakkaata bakkalchuma fuulli kee qal'inni mudhii keetis akkuma mudhii soonsaa hidda koo keessa deemee na dhoowwateera obsa na dhiitee na kabalaa akka sirna abbaa hirree fidee dura koo qaba fiilmii lafarra hin jirre qaama koo hollachiisaa akka rooba arfaasaa humna nagaa naan kennu morma qabee na raasaa naqamtee jirta jennaan naanna'een dhufe leeqaa jaalala keetiif jedhee argeem rakkina meeqaa akka nama dhoksaadhaan meeshaa waraanaa kuusee poolisiin jaalala kee mana hidhaana buuse siif lafa hundan ga'eem akka bubbeef qilleensaa ormiif sumaaf na jibbaa akka ilmoo bineensaa ati daawwitii kootiimsi keessattan of argaa yeroon sitti dhiyaadhu gubataa konnaaf margaa ati naaf kennaa kooti hiree kiyya ganamaa balballi onnee kootii gaadidduu keen banamaa ati naaf burtukaana foolii koo sit urgeessaa filannoo biraan qabu boorii koof sit murteessaa kanaaf calaqqiftuu koo akka callee fi warqii sidhamnaan nan maraadha miila na ta'a harkii arjoomeessiin naaf kenne uumaan miidhagsee shoogee na duraasin fudhatu eenyuyyuu dabaloogee sin eega sin kunuunsaa akka shiinii banqaaquu takkaa ergan carroomee deebi'ee sinan kaakuu. OBN irraa qophii dambalii jaalalaa dhaggeeffachaati kan jirtan mijuu walalootiin jechoonni tartiiba qabatanii yeedaleeffamanii akka waa'ee jaalalaa haasaanitti simbira qaqqabaniiti jiru isinis egaa mijuu keenya mijuu walaloo nuti simbiraan geenyeen waa'ee jaalalaa ilaaltanii isinis ammoo anis nan dubbatadha nan barreessa naman jaaladhu biyyan jaaladhu biraanin yaada koo gaadhaa jecha akka jirtan waa'u shakkiin qabu. Eeyyeen hedduun keessan kan amma dhaggeeffattan kanaatiin ol walaloo barreessuu akkasin dandeessan abdii qabna akkasumas ammoo kana caalaattis dubbifattanii bareechifachuu ni dandeessu jennee yaanna isin maarree maal eegdure gara OBN'tti qaamaan isaa ta'u karaa poostaa yookaanis ammoo namootuma OBN biraan nu ga'uu danda'u jettanii itti amantan hundattuu kennattanii walaloon keessan yoo nu bira qaqqabe nuti immoo walaloo isinuuf ergitan isiniif dubbisnaa isiniin jenna. Maarree kan dhaggeeffachaa jirtaniif ammoo yaadni keessan maali? Maaltu fooyya'u? Kamtu immoo haala gaariidhaan isiniif dhiyaate? Kamtu itti fufuu qaba jettu yaada keessan as gara keenyatti shaa gochaa nu waliin turaa isiniin jenna ammallee mijuu sinawwiidhaan eeggattan tokko farkaa qabna. Eeyyeen warreen yaada keessan xuruurfattanii yaada keessan sana immoo iskiriptoodhaan waraqaarratti imimmeessitanii imimmaan iskiriptoo keessaniitiin ammoo yaada keessan ibsitanii nama jaallattaniif biyya jaallattaniif akkasumas ammoo waan jaallattan maraafuu kan nuuf barreessitan keessaa ammoo kanneen har'aa dabaree argatan xalayaatu isiniif dhiyaachuu deema. Eeyyeen mijuun xalayaa har'aa dabaree argatan kunootii nuuf affeeramaa nu waliin turaa isiniin jenna. Waa'ee kan kee yeroo kamuu yaaduun dhiisu waa'ee kee buusee baaseetan yaade uumamuu kottuu gadda maal qabaa osoo waan darbe duubatti deebisanii sirreessuun danda'ama ta'ee jedheen of ceephaa ofirra gattaa'een imimmaan kololaasa garuu furmaanni tokkoyyuu hin jiru nan obsaa nan callisaa nan dagadhaa yoon jedhe qaama koo siin fiduudhaaf madaa'etu dhiiga kee anarraa muramee bayetu na jeeqee akkan sin daganneef yoomiyyuu na dirqamsiisa kanan si dagachuu danda'u gaafan ofii koo dagadhuudha gaafa lubbuun koo addunyaa kanarraa dabartee waa'ee ofii kan koo yaaduu dhiisuudha hangasitti eelaa taatee darbee lakaa quba nyaachaa osoon si argadhee jedhee osootiin gaabbiidhaan of waadaan jiraadha ati kananaaf beekuu dhiisuu dandeessa kichuu koo osoo akka jaalala siif qabuuti sirraa fagaachuu mitiiti al tokkoofuu
ija koo duraan dhabamtu turte. Anatu ni kuftaa ni cabdaa jedhee barruu kan koo irratti akka killeetti si kunuunse jaalalaa ati narraa argachuu qabdus siif kennee si guddisuu qaba ture. Naaf hin mijanne naaf hin taane akkaataan itti si argadheetu kana hundumaa akkan siin raawwanne na taasise. Kanaaf hangaabbiidhaan quba nyaachaa ofirra gattaa'ee imimmaan koo lolaasaa jiraadha. Kumeeko kuma koon siin jedhe gaafan siin argadhe madaa hedduun akka duuba jirus beekaa tilmaamaas sumatu tokkittii gootu anaaf kumadhaan siin jedhe. Tarii ilmoo dabalataa yoon argadhes akka kan keetti kan godaannisa sammuu natti taatee jaalala isheen kan laphiin koo waadamaa jiraatu ta'uu dhiisuu dandeessi. Waan hin argine mara sirratti arge akkan ta'uu hin qabne mara siif jedhee ta'e siifan namummaa koo irraa ba'e. Anu yerumanii xalayaa kana barreessuyyuu jechootatu wal na jalaa darba akkam yoon jedhe maal yoon jedhe naaf amantaa jedheen of keessatti dhiphadha. Kumeeko waan hedduu sitti kaasee ofis madeessee siinis garaan madeessu garuu waan tokkon siin jedha akkanii dirqiidhaan gudeedamee siin argadhe atuu maatii koorraa dhageessee jirta. Ergasiis abdii fi amantaa maatiin kun irraa qaban anatu cabsee anatu maqaa isaanii balleessee abdii isaan irraa qabanis boollatti gatee jedheen si dhala koo kana waan hedduu irratti argee fi maatii koo akka warqeetti na kunuunsanii na guddisan irraa fagaadhee qofaa kan koo qofummaa filadhee jiraachuu murteeffadhe. Kuma koo yoomiyyuu taanaan sin jaalladha. Dhufee ijaan si argee maatii kan koo dhiifama gaafadheen siinis si kiisaa jedheen si'a baay'ee yaale garuu jajabaachuun dadhabe. Garuu waan tokkoon siin jedha ani jaalala haadhummaa siif kennuu baadhee sirraa fagaadhee hiyyummaa haadhaatiin si guddisus ati guddattee nama taateetta. Amma anaanuu nama gorsu taateetta. Garuu wanta ati naaf hin amanne tokko haadhummaa koo haalte jaalladhee si gatee hin deemne natti tolee sirraa addan baane kana naaf beeki. Yoo waaqni garaa maatii koo naaf laaffise anaan ammoo ija na jabeesse anuu suuqan itti dhokadhee jirurraa baheen dhufee siif maatii koo dhiifama gaafadha. Hangasittuu nagaan naaf jiraadha. Mar'ummaan koo yoomuu waa'ee keef raafama. Imimmaan koos takkaa qooreen beeku osoo hojjechaan jiraadha. Kana qofaa naaf beekiin siin jedha. Mucaa koo godina Shawaa Lixaa ona cobiitti argamtu kumeedhaaf an haadha kee kan sirraa fagaattee jirtu tolashiidha. Nagaan naaf jiraadha. Yaade harmeetoo na kottuu dafeetii. Maalirraa akkan eegaluun beeku garuu jaalalli haadhaa hundumaan akka koo gubamu anuma qofa laata. Harmee koo waan hundumaa dura nagaan koo kan kabajaaf kan jaalalaa tulluurra utaalee galaanarra qaxxaamuree si'aa ga'uu kanan ittiin jedhu harmee koo adde daadhituu baqqaanaa godina Wallagga Bahaa aanaa Waayyuu Tuqaa ganda Daaloo Kumtootti argamtuufi. Harmee koo akkam nagaa keetii jiruuf jireenyi akkam ani nagaadha ofiin jechuun na rakkisa maaliif jechuu dandeessa. Harmee koo dhibee biraa qabaadhee osoo hin taane dhibee jaalala keetiin qabameen boqonnaa dhabee jira. Harmee koo ati harmee qofaa osoo hin taane abbaa obboleessaa fi obboleettii naaf taateetta. Bakka abbaan koo lubbuun isaa darbetti bakka abbaa koo buutee na guddiste. Waa'ee keef jechan dhabee mee walaloo armaan gadii kana naaf dhaggeeffadhu. Maal jedhee katabuu maalirraa jalqabu anaan na yaachisuuf kan bulte agabuu ofii agabuu bultee anaan afaan keessa ati harmee dhugaadhaa eenyuun si fakkeessa. Haadha hundumaa moo kooti adda laata harmee jaalalli kee garaa koo na nyaata oolmaati naaf oolte kumaatama caalee kanaaf waa'ee kee waan jedhu wallaalee kan kee jechan dhabaam yoo waa'ee kee kaasu jaalaluma keedha kan garaa na raasu anaaf jettee harmee waan hundumaa taate xiqqoo ishee naaf obsi gaaf tokko siin baasa yoo nagaan jiraatte. Ji'a 9 guutuu garaatti na baattee utuun hin dhalatiin soora ofii nyaattu hiddaan dhuuraan naaf falaattee jaalala naaf qabduuf waan hundaa dandeessee dhugaadha harmee koo waa'ee jaalala kee hin fixu barreessee. Gadameessa keetti garaatti na baattee guyyaan gaafa ga'es addunyaaf na laattee anaan na da'uudhaaf dhiiga boraafattee achi keessa ciistee erganii dhaladhee sarkatti na baattee mati yoom na dhiistee. Kanaaf waa'ee kee anoo jechan dhabee jaalala keeti harmee kan onnee koo qabee. Qaamonni kundumtuu maqaama kee faarsu harmee jedhanii gurra kotta saassu. Harmee eenyuun si waamuu maqaa filatamaa harmeen ga'aa miti anatti himadhu isa jaallatamaa maqaa isa jaallattu anatti himadhu ittiinan si waama mee eenyuun siin jedha eenyuunan si waama. Damma koo siin jedhuu damma isa mi'aawu damma siinin jedhu dammayyuu quufanii lafa isa kaa'u ati damma caaltaa dammi siin mogga'u. Loomii koo siin jedhuu loomii isa xuuxamu lakki loomii miti loomiin keessa malee alli isaan nyaatamu. Kanaaf siin moggaasu loomii dhangaggaa'aa ati loomii caaltaa loomiin akkamittiin maqaa keessiif ta'a. Warqii koo siin jedhuu isa gati jabeessa mee kamiin filata maqaa kanneen keessaa
lakkii warqii wayyuu inni quba gurraaf mormarraa mul'ata. Kanaaf jechan dhabe onneen koo waa'ee kee amma dubbata. Aannan koo siin jedhu isa laphee jiisu, lakkii aannan iyyuu quufanii isa dhiisu. Aannanis siin jedhu bullaan dhama baasa, harmee eenyuun jedhee maqaasiif moggaasa. Yeroo abbaan kiyya lubbuun isaa darbite, rakkoo koo hundumaa ija keen argite. Haadha qofaa miti bakka abbaa dhaabbatte, booda kootiif jettee ofii kee rakkatte. Abbaan koo na duukaa utuu tattaafatu, cimaan tokko dhufe duuni yoo fudhatu. Inni du'e jettee nyaara natti hin gununfine, erga inni du'ees takkaa nan nuffine. Rakkoo kan hundumaa ofii kee dandeesse, kuma naaf jiraadhu yaa harmee na deesse. Ati anaaf qaroodha qaroo agartuu koo, banii naaf jiraadhu harmee yaa tiruu koo. Ana ilma kee Shibbiruu Darajjeeti, godina Wallagga Bahaa, ana Saasiggaa, magaalaa Gaalloorraa. Amma dhugaadhuma osoo addunyaa kanarraa waan argamne ni argattaa, qabeenya lakkaawame bira gahamuu hin dandeenyetu siif kennamaa jedhanii kennaan jaalala madaalu jiraa laata? Dhugaan jiru waan malee hin jenne kan jaalala qabu waan hunda qaba. Qabeenya qaba, mana qaba, waan hedduu qaba. Waaqni uumaa gaafa nama badhaasu jaalala dhugaa namaaf kenna. Kaan qabeenyi wanti bakkeetti ilaalanii hawwan martisaayyuu jaalalli jiraannan dhaawataan yookaan suuta argamuu danda'a. Garuu inni guddaan waaqni nama ayyaantomsee namaaf kennu jaalaladha. Nagaan koo kan kabajaa, kan jaalala, kan hogguyyuu waa'ee kee yaaddu. Ayyaanumuu isheef waaqa uumaa galateeffachaa yeroo hunda si dheebottu irraa maddite bakka ati jirtutti si haa qaqqabdu. Ani hedduu nagaa kooti. Galata waaqaa ta'uuti si yaaduu jaalala keenyaa hedduu nama hawwattu, nama inaafsistu, anaaf sittiyyuu gaaffii taatu yoom dhugoomsine mana tokkotti waliin gallee waliin jiraannaa jedhee abjuusi waliin jiraachuu abjoochuurraan kan hafe hedduu nagaa kooti. Mootii koon siin jedha dhugaadhumattuu ati mootii kooti. Akka maqaa kee waaqaa gaditti dhimma koo hundatti darbee naaf dhiphachaa akka jaalallee yookaan hiriyyaatti osoo hin taane akka haadhaa miidhattee nama deesse, akka abbaa barruudhaa luqqa'ee nama guddise, akka obboleessaa hedduu nama jaallatuu fi akka obboleettii icciitii garaatti mataniitti waa'ee kan koof itti gaafatamummaa fudhattee na kunuunsitee natti dadhabdee na jiraachisaa jirta. Sanaafuu ergansiin qabaadhee waan hundaa qaba. Kanumaafanii kan jaalala qabu waan hunda qabaa kanan jedheefi tarii bu'aa wayii an ofii koo bahee jireenya koo mo'achuu hin dandeenye ati dhiphattee naaf mo'attee jireenya gaarii akkan jiraadhuuf naaf gumaachitee jirta. Dhugaadhumaanuu kanaaf waaqa gaditti siinan qaba. Kanaaf mootii koon siin jedha. Mootii koo maaliifi yeroo hedduu daqiiqaa hedduu fudhannee waliin taphannaa, maaliif xalayyaanaaf barreessuun si barbaachisee naan jechuu dandeessa. Waan hedduun taa'ee yaada, waan hedduu dubbiseenis haala addunyaan itti jirtu tilmaamee si ajaa'ibsiifadha. Sanuma dubbachuufani addunyaa jaalalli keessaa bade keessatti si biratti jaalalli kabaja qaba. Yeroo ammayyummaan jaalala dhugaa balleesse irratti si biratti ammoo ammayyummaa isaa jaalala dhugaa qabutu si bira jira. Kanumatu anaanis na raaje olmaa kee baasee akkan dubbadhuuf na dirqamsiise. Mootii koo silaatoo akka addunyaa kanaatti aniifatii nama nagaa wal gaafatu iyyuu hin turre. Sababiinsa ati ilma dureessaa kan baaf dhi'an beekneeti. Anammoo maatii harka qalleeyyii gidduuttan dhaladhee guddadhe. Tattaafannee waan nyaannee bulluu fi waan ittiin jireenya keenya gaggeeffannu maatii argatudha nuti. Kan kee ammoo warra ofirraa hafee nama hedduu jiraachisudha. Dhugaa jaalalaatu siif galeeraaf malee natti dhiyaattee nagaa na gaafachuun akka addunyaa ammaatti sirraan eegamu ture. Garuu sitti kun hin mul'anne. Yeroo ati gaaffii jaalalaanaaf dhiyeessites mootii aniifati waliin arginu maal akkamittiin ta'a? Maatiin kee maal siin jedhu? Ati nama si fakkaattu barbaadadhu, anis kan carraa kun eeggadhaa yeroon siin jedhe hedduu natti gaddite. Walitti dhufeenyi jaalalaaf qabeenyaa maal inni jettee gaaffii jabaa na gaafatte. Hangati gaaffii koo kana naaf deebistutti sirraan deemuu naan jette. Anis egaa waan natti fakkaatee hiika jaalalaan sitti hime. Ati ammoo qabeenyi waan dhufee darbu, waan har'a mul'atee borbadu, waan daqiiqaa tokko keessatti yookaan guyyaa tokko keessatti balaa tasaatiin miidhamuu danda'u. Jaalalli garuu isa darbee jiraatudha. Ani jaalalan si jaalladhee qabeenyi maatii koof maatii kan kee jaalala keenya bitu, kan jaalala keenya bituu danda'u, kan jaalala keenyas jiraachisuu danda'u jaalala kan koof kan keetii. Jaalala booda waan hedduu jira. Kan dursuu qabu jaalaladhaan nan jette. Anis afaan na xaxameetun otoon keessatti si sodaadhu tarii na goyyomsaa laataa jedhee osoon si shakku tolleen siin jedhe. Deebii kan biraa siif laachuun filanne. Sababiinsaa jechatu afaanii na dhume waan ta'eef atis guyyaa sanarraa kaastee akka haadhaaf abbaa, akka firaaf
Aanteetina kunuunsaa qaawwaa hedduu jiruuf jireenya keessatti na mudatus naaf duuchaa har'aan nageessee jirta. Waaqaa gaditti galata argadhu. Oolmaa kee deebisuu hin danda'u. Hanga hin danda'e garuu si wajjin jiraadhee siif jiraadhee si gammachiiseen jireenya koo dabarsaa jedheen waadaa siif gala. Kanaan alaa jecha hin qabu. Kaayyoon akkan har'a xaliyaa kana siif barreessu na taasisis kanuma mootii koo kan akka kee jaalala beeku kan dhugaan jaalalaa galee fi addunyaa kanarratti haa baay'atu. Ammas waadaa kanan sii galu isatti naaf taasiste hundumaa jaalalaanan sii keessa siifan jiraadha. Hangasittuu bakka jirtutti nagaan naaf ture hedduun si jaalladha sin kabaja. Ana hiriyaa kee dharraanidha. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Kumbolchaarraa hiriyaa koo hedduu na jaallatu magaalaa Finfinneetti kan argamu mootii Tasammaatiif. Qophii dambalii jaalalaa torbantti yeroo kana isiniif dhiyaatu kan isin dhaggeeffachaa jirtan kabajamtoota hordoftoota keenyaa sirba isin affeerree eegallee amma xalayaa isiniif dubbisnee xumuruuf deemna. Maarree anatuu xalayaa qabaa walaloo qaba biyyan jaalladhuuf akkasumas ammoo naman jaalladhuufan dubbatadha warreen jettaniif toora ittiin isin bira qaqqabsiifachuu dandeessan isin yaadachiisna. Iimeeliin keenya djobsikebeki@gmail.com karaa lakkoofsaanduqa poostaa keenya 2919 nu bira qaqqabsiifachuu dandeessu. Akkasumas ammoo qaamaan dhuftanii istuudiyootti dubbatachuu dubbifachuu dandeessu isiniin jenna. Obsii Filee fi Nimoonaa Naggasaa qophii dambalii jaalalaa har'aa akka amma dhaggeeffattan kanatti isiniif dhiyeessine. Kebeekii mul'ataa ni gulaalte. Torbanis unumatu qophii dambalii jaalalaa isiniif qabatee dhufa. Torban nagaaf jaalalaa itti jaalalaa haaraa mi'aawaa dhamdhamattan isiniif haa ta'u. Nagaatti. Dambalii jaalalaa.